Harka fuunee nageenya keenya kabajaa sinaagaa hordoftoota keenyaa kun sagantaa televezyiinaa baankiin daldala Itoophiyaa torbeetti sa'aa kana dhimmoota tajaajila baankii irratti xiyyeeffachuudhaan isin biraan ga'uudha. Maarree sagantaa keenya torbee kanaaf jennee qabannee dhiyaanneetu jirraani odeeffannoowwan baankii torbee kanaa fi sagantaa keenya beeksisaa isin faana turte kan taasisu immoo Andastaa Atoomaati. Osoo jennuu bakki amma waraabbiitti taasisaa jirru kuni damee baankiin daldala Itoophiyaa naannoo Boolee Atlaas jedhuudhaan bane keessatti waraabbii kana kan nuti taasisne isin haga xumura qophii keenyaatti nu hordofaa. Egaan hordoftoota keenya sagantaa keenya jalqabarratti kan nuti isin biraan geenyu odeeffannoowwan baankii torbaan kanaati. Egaa baankiin daldala Itoophiyaa jabanaa dijitaalii babal'ate kana keessa maamiltoota isaa dadhabbii fi qisaasama yeroo isaanii jala hambisuudhaa fi teeknooloojii dijitaal baankingii babal'isaati kan inni jiru irrattis xiyyeeffateeti kan hojjechaatii jiru. Ministeerri galii fi baankiin daldala Itoophiyaa akkaataa elektirooniksiin taaksii kaffaluun danda'amu irratti kaffaltoota gibiraa 10,000 ta'aniif leenjii akkaataa itti kaffaluu danda'ani kennaati kan isaan jiraniini. Ministeerri deetaan ministeera galii obbo Tasfaayee Tulluu galiin guddina diinagdee maddisiisuu saffisaa fi ga'umsaan sassaabuuf hojimaata dijitaalaayis ta'ee hojiirra oolchuun dirqama jedhaniitu kan isaan jiraniini. Akkasumas pirezidaantiin itti aanaa riijinii giddugaleessaa baankii daldala Itoophiyaa obbo Kidaanee Maangashaas sochiin baankii daldala Itoophiyaa taasisu harki 53 filannoowwan kaffaltii dijitaalaa kan bu'uureeffatedha jedhaniitu jiru. Egaan haala baankiin daldala Itoophiyaa fi ministeerri galiiwwanii waliin ta'uun mijeessaan kanatti fayyadamuudhaan kaffaltoonni gibiraa yeroo isaanii osoo hin qisaasessiin bakkuma ta'anii karaa dijitaal baankingiidhaan fayyadamuudhaan gibira isaan irraa eegamu kan waggaa jechuudha kaffaluu akka danda'anis waamichi dhiyaateera. Odeeffannoo keenya lammataatti yoo dabarru ammoo baankiin daldala Itoophiyaa moggaasa CBE Noor yookiin tajaajila dhalarraa bilisaatiin erga tajaajila kennuu eegalee bara kana keessattuu bu'aa olaanaa galmeessite kan inni jiruuni. Bara 2013 raawwii walakkaa waggaatiin gosoota herreegaa CBE Noor irraa birrii biiliyoona 9.8 kan sassaabe yoo ta'u raawwiin kunis karoora waggaa irraa harka 266 jedhamee jira. Haaluma kanaan kuufamni maallaqaa CBE Noor kan walakkaa waggaa birrii biiliyoona 42 fi miiliyoona 300 akka ta'es ibsameetu jiraani. Baankichi tajaajila baankii dhalarraa bilisaatiif birrii biiliyoona 4.7 kan dhiyeesse yoo ta'u kanarraayis birrii miiliyoona 500 fi miiliyoona 43,700 galii sassaabuu akka danda'e ibsame. Walakkaa waggaatti maamiloonni CBE Noor haaraan herreega haaraa kan banatan 483 yoo ta'an fayyadamtoonni tajaajila kanaas miiliyoona 3.3 gahaniitu jiru. Baankiin daldala Itoophiyaa tajaajila CBE Nooriin dameelee 61 banuudhaan maamiltoota isaatiif tajaajila guutuu kennaa jira. Egaan hordoftoota keenya sagantaan keenya jalqabaa nuti isin biraan geenyu kan torbee kanaaf qopheeffanne jechuudha. Egaa tibba darbe keessa baankiin daldala Itoophiyaa tajaajiloota baankii kennu keessatti dhalarratti fooyya'insa taasiseetu kan inni jiruuni. Fooyya'insi kun maalirratti xiyyeeffata kan jedhuuf ammoo darabeen koo Oliiqaa Balaay istiidiyootti keessummaa affeerratee isaan faana turtii taasiseetu kan inni jiruuni. Garuu qophichaattis hin dabarsaa ammas nu waliin tura. Akkam jirtu kabajamtoota hordoftoota keenya kun qophii keenya egaa kan baankii daldala Itoophiyaati kan isin hordofaa jirtanii guyyaa har'aa immoo dhimmi nuti isin biraan ga'uuf jaallanne keessumaa baankiin daldala Itoophiyaa dhiyeenya kana gatii tokko irratti jijjiirama fooyya'aa ta'e taasisuusaa miidiyaalee biyya keessaaf ibsa kennameen baankiin daldala Itoophiyaa beeksiseeti kan inni jiru. Dhimma kana giddu galeessa godhachuudhaan pirezidaantii itti aanaa bulchiinsa riiskii fi kompiilaayansii baankii daldala Itoophiyaa kan ta'an obbo Mulunee Abbooyyee wajjin ibsa gabaabaa dhimmicha irratti hubannoo argachuudhaaf isaa wajjin turtii taasisnaa hanga xumura qophii keenyaatti nu wajjin turaa isiniin jenna. Obbo Mulunee anaa dhufu isiniin jecha mee walii galaanii baankiin daldala Itoophiyaa fooyya'insa gatii kan taasise kuni ka'umsi isaa yookaan sababni isaa maali jechuu dandeenya? Galatooma sababa wantoonni ta'an baay'een isaanii jiru. Atleast qabxiilee ja'an tokko akka sababaatti guddaatti kan ka'uudhaaf malu. Inni jalqabaa galiin baankii fi baasiinsaa wal simataatii miti kan jiru. Almost bara dheeraadhaaf baankiin daldala Itoophiyaa tajaajila irratti dhala irratti dabalatee fooyya'insa tokkoyyuu hin goone. Garuu akkuma beekamu baankiin kun garmalee guddachaa jira. Hojjettoota dabalataa qaxaraa jira.
hojjennoonni jiran irraa akkasuma miindaan dabalata yeroo baay'ee hojjettootaaf taasifamaatii ture yoo dameewwan kana akka babal'isu mana kireeffachuun jira akkuma beekamu kanfaltiin kiraa manaatiif kanfalamu yeroo tasiyoolee qaala'aatii jira galiin baankiin tajaajila irraa argatu garuu bakkuma san jira kanaafuu baasii fi galiin waliin simanne kun wal simachuu qabu baankiin kun akka baankitti dhaabbatee tajaajila barbaachisaa ta'e uummataaf akka laatuu fi baankii fayya qabeessa ta'uu qaba kanaafuu fayya qabeessa ta'uudhaaf immoo baasii fi galii wal simsuun dirqama ta'a inni lammataa tajaajilli baankiin kanfalchiisaa ture kana dura sadarkaa kamiiniyyuu gadi aanaa ture sadarkaa kamiiniyyuu tajaajila irratti isaa ta'u liqii irratti dhalli nuti kafalchiisnu sadarkaa kamiiniyyuu garmalee gadi aanaa ture kanaafuu isa kana sirreessuun akkasuma murteessaa ture bakka sirrii ta'etti fiduun dirqama ture kuni sababa isa lammataati sababni inni sadaffaa akkaataan liqiin itti herreegamaa ture akkasumas akkaasan tajaajila itti laatamaa ture sirriin turre dhugaa dubbachuuf kanaafuu isa kana sirreessuun murteessaa sirriin turre yoo kan jedhu fakkeenyaaf liqii irratti liqiiwwan kamirrattiyyuu dhalli kanfalamu wal qixa ture wal fakkaata ture liqiiwwan biizinasiin hunduu riskii wal fakkaatuun qaban akkuma beekamu biizinasiin akka saayinsiin jedhutti biizinasoonni riskii ta'anii dhalli isaanii guddachuu qabaa jedha biizinasoonni immoo lees riskii ta'an yookaan riskiin isaanii akkasuma gadi aanaa ta'e akkasuma dhalli isaaniitis gadaanuu qabaa jedha saayinsiin akkas jedha liqiiwwan yeroo dheeraa kanfalaman dhalli isaanii rileetiivlii guddachuu qaba liqiiwwan immoo yeroo gabaabatti laataman akkasuma dhalli isaanii gadi aanuu qaba seektaroo tokko tokko immoo akkasuma deeggaruudhaaf inkareej gochuudhaaf liqiin gadi bu'uu qaba fakkeenyaaf ekspoortiin guddisna yookaan jenne dhiyeessii liqii guddisuun akkuma jirtu ta'ee garuu tajaajilli warra alergii irratti hirmaatan kanfalan kuni akkasuma yoo gadi aanaa ta'e namoonni alergii irratti akka cimanii hojjetan carraa laata garuu haala sanaan miti kana dura akka turre seektara kamirratti iyyuu liqeeffamu walqixa liqii yeroo gabaabaa yeroo giddugala yeroo dheeraa keessatti kanfalamu akkasuma dhalli irratti shalagamu walqixa seektara kamirratti iyyuu dhalli akkasuma walqixa ture kanaafuu inni kun sirrii miti jecha kanaafuu inni kunis sababa fooyya'insaa ture jechuu barbaadeen inni biraay akkuma kaase seektaroota tokko tokko inkareej gochuudhaafi gatiiyyuu gadi buusuun barbaachisaa ture aktuaalii amma namootiin hedduun kan hubatan fooyya'insa godheera yookaan jennu kan gadi buusni jira kan ol kaasnis akkasuma jira kanaafuu kan gadi buusni yoo jennu seektaroota akkuma sila kaase keessattuu alergii irratti warra hirmaatanii fi sharafa biyya alaa warra fiduu danda'an irratti akkasuma dhallis gadi bu'uu qaba tajaajilli isaan irraa tajaajilli irratti gatiin kanfalamus akkasuma gadi bu'uu qaba innis ta'eera jechuu barbaadeen kanaafuu inni sababa biraati kana qofa miti baankiin tajaajila laate tajaajila sanaaf otoo kanfaltii hin sassaabin ka ture baay'eetu jira seektaroonni yoo waa tokko yoo ta'u kanfalin baankii irraa tajaajila argatan jiru ibn biyya alaatiyyuu mi'a fidanii garuu biyya alaati yookaan mi'a fidan waa kanfalamuu malu sana otoo kanfalin kana dura tolaan warri tajaajila argatan jiru kanaafuu warri tolaan tajaajila argatan kuni gara puulii warra tajaajila kanfalanii tajaajila fi kanfalanii tajaajila argatanitti dhufuu qaba inni kunis akka sababaate ture jechuudha akka fakkeenyaaf sukkaara biyya alaatiin dhufa warri sukkaara biyya alaatii fidan tajaajila baankii tokko yoo kanfalan qamadiin biyya alaatiin dhufa warri qamadii biyya alaatii fidan tajaajila baankii tokko yoo kanfalan to the opposite garuu warri waa kan fidan fakkeenyaaf madaabaraan biyya alaatii dhufa yookaan calla guddistuun biyya alaatii dhufa yoo calla guddistuu biyya alaatii dhufu garuu tajaajilli irratti kanfalama kanaafuu wal qixatuu qabu jechuudha hundi isaaniitu puulii tokko keessa dhufuu qabu kanaafuu isa kanas fiduudhaaf fooyya'insa gochuun dirqama ture jechuu barbaadeen kanarraan kan hafe akkuma kaase koomershaal baankiin baankii mootummaa ta'ullee baankii bu'aa buusee akka jiraatuuf uumamedha kanaafuu baankiin kun
bu'aa buufachuu qaba. Industirii wajjiniin kompiit gochuu qaba. Akkuma sila kaase dhalli keenya fi dhalli industiriin kaffalchiisu baankonni kun kaffalchiisan garmalee garaagarummaa guddaa qaba. Isa kana dhiphisuun kompitiishinii iyyuu inkareej godha. Kanaafuu tajaajila irratti fooyya'insa akka dhufu godha. Baankonni kunis baankiin daldala Itoophiyaattis mor kompiit godhe gabaarraa maamiloota akka fudhachuu danda'u isa taasisa. Kanaafuu sababoota kanaaf fi kan kana fakkaatanii fi kan fooyya'insa gochuun kan barbaachise jechuu barbaade. Kanaan dura baankiin daldala Itoophiyaa tajaajila liqaa kana wayita laatu hammeentaa dhibbeentaa inni dhala irratti buusaa ture yookaan immoo ittiin hojjechaa ture hagamii jechuu dandeenya. Dhala irratti kana dura giruupii lama tureeyyuudha. Giruupiin tokko liqii haala lamaan laannamte akka waliigalaatti. Inni tokko akka loans and advance inni jedhamu sun isa jedhamu sanaan kennina. Fakkeenyaaf yeroo murtaa'e keessatti kan kaffalamu inni loon warra jedhamu sana keessatti kan categorize ta'anii an akka overdraft isaan kun akka loans and advance akka pre-shipment isaan kun loans and advance jedhamu. Kanaafuu isarratti dhalli nuti kana dura yaalatii turre jira. Yoo warra alergii irratti hirmaatan yoo kaata'een ala inni iyyuu pre-shipment product jedhamu. Product pre-shipment jechuun namni tokko biyya alaatii gabaa argatee meeshaa biyya keessaa gara biyya alaatti gurguru waliigaltee sanarratti hundaa'uudhaan baankiin liqiin inni laatu jira. Inni pre-shipment jedhama. Isarratti qofa parsantii 7.5 charge goona turre. Kanarraan kan hafe garuu kaan irratti parsantii 11.5 kennina. Akkuma sila kaase kun yeroo gabaabaa yeroo dheeraa seektara manufacturing industry agriculture otoo hin jedhin hundarrattuu dhibbantaa 11.5 kan kennamu. Kanarraan kan hafe kondominiyeemiidhaaf warra carraan ba'eef warri kan kaffalamu isarratti immoo gara parsantii 9.5 kan kanfalchiisaatii turre. Inni biraa akka waliigalaatti baankii liqiin kennu keessaa gara parsantii 60 ol kan ta'u garuu karaa boonditiin kan laatamu. Inni kun kaampaaniiwwan gurguddoon biyya kanaa haalli liqiitiin fudhatan kan akka dhaabbanni humna ibsaa laatu liqiin inni fudhatu railway corporation liqiin inni fudhatu daandii baaburaa liqiin inni fudhate isaan kun fi akkasuma bulchiinsi magaalaa manneen jireenyaa ijaaruudhaaf liqiin inni fudhatu isaan kun parsantii 8 qofa kan falu turan iyyuu. Waliigalaan jijjiiramoota amma baankiin daldala Itoophiyaa haala kanaan taasise kuni tokko baankichaafis haa ta'u dinagdee biyyaa irratti keessumaa immoo sektoroolee dhuunfaa manaaf eertanii kanaaf faayidaa yookaan carraa kamii qabatee dhufa jechuu dandeenya. Baankiin tajaajila laachuudhaaf fayya qabeessa ta'ee jiraachuu qaba. Bu'aa buufatee jiraachuu qaba kuchizoobees. Kanaafuu fooyya'insi tajaajila kaffaltii tajaajilaa irratti godhamu kuni baankiin kun caalatti fayya qabeessa ta'ee akka biyyaatti qofa otoo hin taane akka naannootti akka riijiniititti akkasumas akka Afrikaa fi akka addunyaatti irree dorgomaa cimaa tokko ta'ee akka turuuf isa taasisa. Sirriitti akka babal'ifatuuf biraanchoota isaa yookaan dameelee isaa garmalee akka bal'ifatuuf teeknooloojii irratti hojii hojjetamaatii jiran kana sirriitti deeggaruu akka danda'uuf carraa guddaa banaaf. Inni biraa baankiin daldala Itoophiyaa akka baankota kaanii miti. Bu'aan inni argatu deebi'eet kaaznaa mootummaa keessatti galeet mootummaan immoo akka bajetaatitti deebisee gara naannoleetti gara magaalaaleetti deebisee kenna. Kanaafuu misooma biyyaatiif deebiteetuma. Kanaafuu galiin inni sassaabu kun deebisee misooma biyyaatiif ta'a jecha karaa ijaaruuf karaa babal'isuuf bishaan qulqulluu babal'isuuf fayyaa babal'isuuf barnoota babal'isuuf deebiseetuma ta'a. Malee kiisii namaa keessa miti yookaan kiisii investorotaa keessa miti galu baankiin daldala Itoophiyaa guutumaan guututti abbummaan isaa kan mootummaa waan ta'eefu. Kanaafuu inni kun carraa biraati jechuu barbaadeen. Maamiltoonni isaa ta'u yookaan uummanni biyya keenyaa jijjiirama baankiin daldala Itoophiyaa haala gatii kanarratti fooyya'insa taasisee hojii wal qabatee adeemsa tajaajila isaanii akkaataatti fooyyeffachuu danda'aniin akka dhaamsaatti. Fakkeenyaaf kaampaaniiwwan mootummaa kana dura parsantii 8 warri kanfalan siin jedhe suni dhibbatti birrii 8 kaffalu turan jechaadha. Amma dhibbatti birrii 9 kaffalu. Kanaafuu jijjiiramni isarratti fide garmalee akkasuma guddaa ka jedhamu miti dhugaa dubbachuuf. Fakkeenyaaf warra callaa guddistuun biyya alaati yoo dhufu kana dura parsantii 9.25 kaffalama ture.
amma parsantii 10 ta'e. Kana jechuun kana dura birrii 100 birrii 9 fi sumunii kanfaluu jechaadha saantima 25 kanfaluu jechaadha amma birrii 10 ta'e saantima 75 qofa kan irratti dabalame. Kanaafuu akkas garmalee guddaadha kan jedhamu miti. Isaan kun warra uummata bal'aa warra ga'an jennee waan yaanneef gatiin isaaniitis akkasuma garmalee xiqqaa akka ta'e. Private sector warra dhaabbanni dhuunfatillee akkasuma gatiin isaa gaaruma guddaadha kan jedhamu miti. Exporter irratti kana dura gatiin kanfalamu garmalee qaalii ture guddaa ture amma inni ittuu gadi bu'eera. Dhalli liqiin yeroo dheeratti kanfalamu iyyuu dhalli isaa jijjiiraman qabu. Warra yeroo gabaabatti kanfalaman irratti significantly gadi bu'eera parsantii 8.5 gadi bu'eera parsantii 11.5 irraa. Kanaafuu gara parsantii 3tti gadi bu'eera jechuu barbaadeen haala sanaan hubachuun gaariidha jedheetu yaada. Kanaafuu isa kana hubatanii baankiin fooyya'insa kana ka godhe jalqaba baankiin kun baankii uummataati. Kanaafuu uummata kana dhaabbatatti tajaajilee itti fufuudhaaf akka dhaabbataatitti dhaaba cimaa tokko ta'uu qaba. Inni kun cimina laataaf jenneetudha kan yaannu. Kanaafuu caalatti akka isaan bira geenyu akka nu taasisu hubachuu qabu jechuu barbaadeen. Lammata akkuma silarra deddeebi'ee kaase akka dhiibbaa fiduu hin dandeenyetti kan shalagame akka dhiibbaa fiduu hin dandeenyetti kan implimenter ta'e kan hojiirra oolee isa kana hubachuu qabu jechuun barbaada. Galatoo. Kabajamtoota hordoftoota keenya egaa haaluma amma hordofaa turtaniin baankiin daldala Itoophiyaa sirna kenniinsa tajaajila isaa irratti fooyyee tokko kan taasise isinis kana hubattanii haaluma kanaan akka itti fayyadamtaniif si yaadachiisuu barbaanna waan wajjin taataniif isin galateeffanna. Ulfaadhaa. Odeeffannoo keenya sadaffaatiin ammoo baankiin daldala Itoophiyaa dhaabbata Goojoo Bridging House jedhamu waliin hojjechuudhaaf waliigaltee mallatteesseetu kan inni jiruuni. Dhaabbanni kun magaalaa Finfinnee keessatti manneen jireenyaa ijaaruudhaan maamiltootaaf yookaan immoo fayyadamtootaaf kan dhiyeessudha. Warri mana jireenyaa barbaadan waliigaltee dhaabbaticha waliin erga raawwatanii kaffaltii duraa birrii 300,000 fi 50,000 baankii daldala Itoophiyaatti galchuudhaan abbaa banaa ta'uu danda'u jedhamee jira. Yeroo ammaa kanas galmeen isaa jalqabeetu jira. Hordoftoota keenya kan hordofaa jirtan sagantaa televezyiinaa baankiin daldala Itoophiyaa torbeetti sa'aa kana isin biraan ga'uudha. Marree qophiin keenya itti aanu immoo egaa baankiin daldala Itoophiyaa gosoota qusannoo hedduudha. Maamiltoota isaatiif kan inni ifoomseeti jiru. Gosoota qusannoo kana keessaa immoo qusannoon barattootaa maal fakkaataa kan jedhu irratti qophiin keenya kan inni xiyyeeffatu. Garuu qophichaatti isin dabarsina ammas nu waliin tura. Dur osoo teekinooloojiin akka ammaan babal'atin Oromoon aadaa waan qabutti qusatu qaba. Oomisha yeroo bonaa galfate adda baasee nyaataa fi sanyiif na fayyadaa jedhee haguugee yookiin saamsee ol keewwata. Oomishni saamsame kun hanga guyyaan facaasaa yookiin guyyaan dhimma itti bahuu gahutti tasumayyuun banamu. Gama kaaniin ijoollee isaaniif illee daa'imummaarraa kaasuun aadaa qabeenya itti qusataniif yookiin guduunfaniif ni qabu. Aadaan kun ammoo jila mataasaa qaba. Jilli kunis adeemsa mataasaa qaba. Fakkeenyaaf moggaasa maqaa fudhachuu dandeenya. Jilli moggaasa maqaa kun yeroo jilatamu maatiin ijoollee isaaniif kennaa kennu. Daa'imman akkuma dhalataniin boodas wayita maqaa baasaniif kennaan ni kennamaafi. Aadaama biyya keessa jiru aadaama saba keenya keessa jirtu maal ta'e gara inni sun hinkaayin jedhama. Kennaan daa'imaaf laatamu jabbiin laatamaa saaniin laatamtii loon hoolaa re'ee kana maatiin daa'ima isaaf laatee amma daa'imni sun guddatee of danda'utti garuu to'annoo maatii jalatti qabeenyaan sun kunuunfamaa jechaadha. Maqaan kan daa'imaati garuu maatiin ofii isaanii kunuunsanii amma inni gaafa inni waggaa umurii 18 gahu akka barbaade yookaan gurgurata yookaan immoo waan ta'e jijjiirata kan jedhuuni aadaama keessa wanta jireenya kanatu gara ammayyummaatti gaafa immoo hinkaayin isa ta'e kana gara kaashitti kan maallaqaatti dhufe. Kennaan kunis qabeenya Oromoon hedduminaan qabu keessaa irra caalaan loonidha.
loon daa'immaniif kennaman kun ammoo hanga daa'imni umurii ofiin murteeffachuurra gahanitti maatiin loon kana bakka buusuu yookaan jijjiiruu hin danda'ani. Horii sun gurguramu bifisaan jijjiiramu aannan isaa duwwaatu dhugama dhadhaasaatu nyaata. Mucaa sun gaafa waggaa 18 horii sun loon 20 ta'a loon 50 ta'a isaan foosisaa jechuudha abbaa qabeenyaa godhe qusannoon achirraa ka'a. Ijoollee waggaa 8 dhuunfaa kenna Oromoo durballee gaammee buusaa jedhanii hin kennuuf dhuunfaa isheetti isheedhaaf hora warri umuriidhaan gadaa sana wal faana jiran walumatti qabu kunillee maal agarsiisa sheer kaampaanii beekaa jechaadha Oromoon argite. Kun ammoo qusannoo yeroo ammaa mana baankiitti haala teekinooloojiin irra gaheen qusatamaa jiruuf illee bu'uura. Amma akka durii qabeenya socho'u kennuun hedduminaan jiraachuu baatus carraawwan barrii fi teekinooloojiin fidetti madaqaa fi wal baraa deemuun dirqama maatii hundaa ta'aa dhufeera. Akka durii jabbii kennuu, hoolaa kennuu, gaala kennuu hin dandeenyu uummanni amma jirru kun. Garuu wanti barbaadamu maayini namicha abbaa qabeenyaa akka ta'uu fi ittiin ka'umsa akka argatuuf. Kanaaf namni ammaa ijoollee isaatii waggaa 8 calqabee yoo fedhe waggaatti gashuufii danda'a. Ijoolleedhaaf lafa kuttee lafa kaa'uu dhiisuu dandeessa mana barnootaa dhaqanii akka kaleessaa dhadhaa qabaachuu dhiisuu dandeessa. Har'a immoo hojjettee guyyaatti maallaqa argachuu dandeessa ta'a. Galii guyyaa qabda ta'a. Isa qabu kana tooraan saganteesseetti fayyadamuu kan danda'u yoo amala qusannaa qabaateedha. Kanaafi amalli kun uummata keenya keessa waan tureefi bifa hammayyaa ta'een guddatee dagaaguutu irra jira jechuudha. Baankiin Daldala Itoophiyaas aadaa qusannaa uummata Oromoo gara ammayyaatti ceessuun maatiin daa'immaniif akka qusatuuf daandii saaqeera. Jalqaba haadha kootu naaf banee baankii Daldala Itoophiyaatti ani barattu waan ta'eef amma yerootti gashuu hin jedhu waan ta'eef haati koo isatti na gashi. Maatiin koo kan naabane eegaree boruufi waanuma qabarnaa naa qusachaa jiru. Innis immoo gara fuulduraatti na qarqaara waan ta'eef yoo rakkadhe kanaaf na qarqaaraa jiru isaanis immoo baankiitti naaf galchaa jiru jechuudha. Barattoonni kunneen mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Daanfaritti kan baratan yoo ta'an dameen baankii Daldala Itoophiyaa magaalaa Duukamis manneen barnootaa irratti xiyyeeffachuun hojjechaa jira. Kan isin ilaallatu qusannaa barnootaa yookaan educational saving kan jedhamu jira. Inni sun ulaagaan isaa al tokko ni lakkoofsa herreega erga banamee booda yeroo dheeraadhaaf qarshiin osoo hin ba'iin erga ture booda dhumarratti carraa garaagaraa qabaataa tokko badhaasni ni qabaata barattootaaf kan fayyadu. Lammaffaan immoo iskoolaarshiippii barnootaa iddoo garaagaraatitti carraa barumsaa argachuudhaaf educational saving yookaan immoo qusannaan barnootaa kun isin ilaallata. Waa'ee qusannaa irratti hubannoo osoo hin qabaatiin yeroo dheeraa booda kan dubbiin galeef hedduutu jira. Warri kaan immoo bu'aa bayii jireenyaa keessa waa'ee qusannoo hubatanii kan itti fayyadamanii milkaa'anis ni jiru. Birriin ati baankiitti kuufattu sanyii facaasaa jirta jechaadha. Akka kanatti qusataniitu kan qabeenya horamu malee akkasuma tokkitti maallaqaa ka'anii qabeenya horamu. Waan baay'ee qabaatanii miti bar qusannaan dhiisuma qaban kana boriif jedhanii ol kaa'uudha. Barattoonni umuriin isaanii waggaa 18 gadi jiran herreega qusannaa akka qabaataniif baankiin Daldala Itoophiyaa haala mijeesseera. Dursanii egeree ijoollee kanaaf yaaduu irraa kan ka'e maqaa ijoolleetiin kophaatti gaafa maallaqa sana qusachuu barbaadan baankiin immoo maqaatti baasee tiin yuuz akkaawuntiilee qusannaa saafilanii hanga waggaa umuriin isaanii 13 ga'utti yookaan immoo qusannaa barnootaa yookaan education jedhee daa'immaatti ka'ee amma inni dhaqee yuunivarsiitii galuutti iyyuu kan isa tajaajilu gosa qusannaa barumsaa ta'eetu daa'immaniif akka tajaajilutti baankiin isuma aadaa irra jiru kana gara ammayyummaatti fooyyessee lafa kaa'ee jira. Barattoonni qusannaa irratti hubannoo gahaa akka argataniif
maatiin barattootaa tooftaawwan akka saanduqatti qusatan qopheessuu sana booda ijoolleen saanduqatti sanatti maallaqa akka kuufatan taasisuu qabu. Kan saanduqatti kuufataa turan ammoo mana baankii geessuun herreega banameefitti akka galfatan taasifama. Akkaataa kanaan osoo addaan hin guggutin yoo itti fufan cimanii akka qusatan barattootaaf muuxannoo gaarii ta'a. Isaan kan naaf kennan jira taaksiidha yookiin wanta adda addaatiif sii ta'a jedhanii kan isaan naaf kennan san osoo hin balleessin haala gaariitiin qusadheen isaanitti kenna. Isaanis immoo qarshii ofii isaaniitti dabalanii naagafu. Yeroo baay'ee baajaajiidhaan yookaan immoo tiraanspoortiidhaan garas dhufa. Isaaf jedhanii maatiin koo naaf kennu. Isarraa ammoo guyyaa tokko yoo sa'aatiin ganaa yoo ta'e yookaan immoo yoo barfachuu baate miila kootiin deemee qarshii sana argadhu irratti walitti qabeetan deebisee maatii kootti kennuudhaan gara baankii deemanii naaf galchu. Qusannaan barattootaa kun gosoota qusannoo kaan irraa garaagarummaa qaba. Daa'imman kanas dhaloota egeree borii humna qabeenya biyya borii kan ta'e daa'imman kana jajjabeessuuf baankiin daldala Itoophiyaa isa dhala idileeraatii fooyyessee 7.5% irra gaafii jechaadha. Sun immoo qarshii guddaarraa jijjiirama guddaa qabaachaadha. Faayidaamti dhalaa dabaluurree gara gosa qusannaa kana keessaa faayidaan isaa tokko dhala dabalachuurraan illee waan tokko sababatee fi hawaasni keenya carraa qophaa'ee fi kanatti itti gargaaramee irratti dhufee itti fayyadamuu qaba. Tooftaawwan ijoolleen qusannoo irratti hubannoo argatan gochuu keessaa inni gara biroo ijoollee waliin mari'achaa deemuun waa'ee maallaqaa fi faayidaa qusannaa irratti beekumsaa fi muuxannoo akka horataniif ka'umsa ta'aafi. Maatiin isaanis ijoolleen maallaqa kuufachuun kaayyoo isaanii tooftaa salphaan milkeeffachuu akka danda'aniif onnachiisuu fi itti gaafatamummaa isaanii bahuun dirqama. Barattoonni mana barumsaa sadarkaa lammaffaa Daanfar har'a qusachuun egeree isaanii irratti jijjiirama akka qabu hubachuun maatii isaanii waliin qusachaa jiru. Qusannaan jireenya borii keenyaaf wabii nuuf ta'a. Amma nuti gaafa gara yuunivarsiitii galu wantoota nu barbaachisan jira. Yeroo san immoo al-10 qarshii jennee maatii rakkisuurra nuti kan nuuf barbaachisu ofii keenya itti godhachuu dandeenya. Qusachuun faayidaa guddaa qaba. Innis immoo kan amma irratti wanti kaa'ame tokko ol kaa'an malee ol kaa'anii fudhan jedha yeroo Oromoo makmaaku. Innaa kanumaan wajjin wal qabate yoo wanta amma keenya irratti gara fuulduraa waan fayyaduuf amma irratti maatiin koo anaaf jedhee waan qaburraa yoo naaf qusate boruuf immoo anaaf na qarqaara jechuudha. Har'a qusachuun kiyya gara fuulduraatti wabiif naaf ta'a. Amma fakkeenyaaf yuunivarsiitii yoo galu wantoota adda addaa naaf barbaachisanii yeroo sana waan qusadheef wanta rakkina natti ga'u hin jiru jechuudha. Baankiin daldala Itoophiyaa damee Duukam faayidaa qusannaa irratti hubannoo kennaa hojiin hojjete fedhiin barattootaa fi maatii qusannoo barattootaa irratti jiru dabaluu danda'eera. Namoota hirmaachisnee mana barumsaa deemnee barumsa kenninee akka dhufanii akkaawuntii sana akka banatan hin hojjannaa jechuudha hojjechaa jirra. Egaan ol kaa'an malee ol kaatan waan fuudhan hin qabanii akkuma jedhamu namni ofiifis ta'e maatii isaaf galii argaturraa yoo har'a qusate egereen isaa bareeduu danda'a. Utuu mi'aawuu damma maraguu jedha. Dammi sun hin mi'aa garuu boruuf qusannaadha jettee deebistee maragdaa. Kanaaf aadaan qusannaa hawaasa keenya keessa jiru fooyyee qabaatus irratti hojjetamuu qaban dhaamsa abbaa gadaatiin. Rakkina boru keessaa baanuu laallee hin darba guyyaa akkasitti nafu ergaan keenya abbootii gadaa isa kana. Shinkoo 2 argate qarshii 2 argate shilingii irraa fuudhee nyaatee shilingii 3 immoo isa kaawwachuu qabu baankii kaawwachuu qabu. Egaan hordoftoota keenya sagantaan keenya baankiin daldala Itoophiyaa torbeetti sa'a kana isin biraan ga'u kanuma haga ammaatti hordofaa turtanidha. Waan nu hordoftaniif galanni keenya guddaadha. Kan torbee kanaaf jennee xumurreetu jirra. Nama torbee nu taasisu nagaatti.